Ayyee, eegala gadhiifamtee jirti. Ayyee, bismillaahi rahmaani rahiim. Eegaltiin maqaa Rabbiitiin, maqaa Rabbii ka dubbannu haala taaneen eegalla. Baabu qadaa'il haajati. Baaba akkaataa haajaatti geeffatan himuudhaati. Baaba haajaa akkami geeffatanii, akkami shintibeetii dhaqanii baaba jechuudhaati. Baaba kana jechuuti jechuudha. An Anas ibn Malik, Anas ibn Malik irraa radiyallahu anhu qaal, qaala ni Anas ibn Malik, Rabbi isarraa haa jaalatu. Maal ja'aa jira? Kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama, ergamaan Allaahaa ni tahe ja'a. Izaa dakhala al-khalaa'a, mana sagaraadhaa shintibeetii yeroo seene, wada'a khaatamahu, hamartii isaaf irraa lafa kaaya. Akhrajahu al-arba'a. Jara afrantuutu odeesse. Wahuwa macluulun, hadiisni illeeyfamaadha. Da'iifa. Munkaru rawaa Abu Daawud, inumaa hadiisni Abbaa Daawidii odeeyse munkara ja. Wattirmizii wannasii wabnu Maajah walbayhaqii. Qaala Abu Daawud: haadha hadiisun munkarun innamaa yu'rafu an ibni Jubeyrin. Hadiisni inumaatuu munkara. عن الزري عن أنس أن النبي اتخذ خاتما من ورق ثم ألقاه والوهم فيه من أوهام ولم يرم إلا الحمام. Ayyee, hadiisni illeen da'iifa ta'u, hadiisni da'iifa, walumaa galatti hadiisni kun da'iifa, hadiisni illeen da'iifa ta'u, waan baaba kabajaadhaa lafuma kaayanii jennu. Hamartii nabii sanirra naqshuhu Muhammadun naqshuhu Allah Muhammadun Allahu satrun Muhammadun satrun wa rasuulun satrun, satraa sadii tarree sadiin jirtii jen. Allahu satrun, lafziin Allaha jettu tun satraa takka tarree takkarra jirti. Muhammadun ta jettu tarree lamaffarra, rasuulun ta jettu akkasi jirti. Muhammadun Allahu jedhanii gubbatti Allahatu barreeffame. Rasuulun lamaffarra, rasuula Muhammadunitti gama gadiiti. Akkasitti takriimaaf jecha maqaa Rabbii dura buusanii jalarraa ol qaraan gisee qaraan Muhammadun Rasuulullah jamti jechuu khaatimni amartiin isaa sun. Ayyee, وعنه, isumarraa, qaala ni jee duuba Anason ni jee: kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Allah ni jee ja. Anason, Anas maal ja? Ergamaan Allaha ni jee ja. Izaa dakhala ni tahe ergamaan Allah, izaa dakhala al-khalaa, shintibeetii hoggaa seenuu fedhe, qaala kajoote: Allaahumma inni a'uudhu bika, yaa Rabbi an siiniin tiifama, sittiin maganfadha, min al-khubsi, kormaa sheyxaanaatiif, wal khabaa'isi, dhadhaltuu sheyxaanaatirraa illee yaa Rabbi sittiin maganfadha. Edaanuu sheyxaanninis dhiiraa fi dhalaadha qabaa jechuudha kanni gaamma. Dhiiraa fi dhalaadha qabaa jechuu kanni. Hayyee, duuba jamu khabiisatin yuraadu bil awwali zukuuru shayaaxiin wabisaanii inaasahum. Akhrajahu sab'a. Jara torbanii odeyse. اللهم الحديث قال المصنف في الفتح: رواه المعمر وإسناده على شرط مسلم. سنني نماتو شرط مسلم الرتي جراكا. حديثني بريدادا. أخرجه السبعة، جرى تربني توديسي جنة، حديثني صحيح. Sheyxaanninis akkuma ilma namatti dhiiraa fi dhalaa qabaa jechuudha. Hayyee, gaafa kam ilma namaa gaa haadha manaa Rabbiin cinaacharraa uumee fi sheyxaanni hoo eessarraa argateen gaafii teeysanii haa teessu. وعنه قال، قال نجي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين كينيا نته، يدخل الخلاء، شنتبيتي خسينته، mana sagaraa kaseenute، فأحمل ni baanna je. Anasi jaabeekiga, ana anaafi je, وغلام نحوي، mucaan akka kiyyaa khayriyaa tiyyaa tokko ni baannaa je, ni fuunee deemnaani. فأحمل ana numa jenna malee anaan jennu. فأحمل anaa jee qara namni gariin. Ana numa jamti malee anaan jamtu. Sun asiin ol baasaadha qabaa jennee فأحمل anaan janiin. فأحمل أنا ni baanna anaafi. Wa ghulaamun, mucaan nahwii hiriyaa tiyyaa tokko, mucaan akka kiyyaa tokko, saghiirun, xiqqaa kan ta'e, min jildin yuttakhadhu lilmaa'i. Ayyee, naafi mucaan akka kiyyaa tokko ni baanna. Ilaa haddi 7 siniin waqiila ilal ihtilaam. Ghulaam ka jedhamu hanga ballaqutti takkaa hanga mata 7ti janiin. ويطلق على غيره مجازا, nama birootiin illee akkas numa jaanga. Idaawwata weelkaa takka baanna jan. من ماء, bishaanirraa kan taate. وعنزة, ammallee eeboodha baanna jan. Eeboodha baanna. Misraata bakka birooti akka janiin san. Kamanguddoo yeroo dulloomte dhadhaabbataa deemtu takka ga. فيستنجي بالماء. Nabiin akkasitti bishaaniin istanyaa godhaa. Hayyee, hadiisa irraa maal fudhanna? متفق عليه, Bukaarii Muslimtu odeesse. Ijoolleen bishaaniin nama jala deemtee sheeka ifiitillee kabajaadhaaf bishaan fuutee jala deemuuniin shari'umaa jechuudha amma. Hadiisa irraa wanni fudhannu, shintibeetii yeroo dhaqanis ijoolleen bishaan bira geessitee sheekoo talakkiinuu isinii fuudha jetteeni kajalaa yaattu kun sheeka ifirraa qaraan kabajuun shari'uma jechuudha ta'e. Hayyee, mucaan kun kanuma likkii isaa takkaahuu kanuma akka isaa dalagaa kana dalaguu keessa qaamaanillee irra guddaa ta'u jenniini haala kanaan geessinaafi je. المراد بالخلاء هنا القضاء بقرينة العنزة، لأنه كان إذا توضأ صلى إليها في الفضاء. Dirree keessatti itti salaata. Misraanonni deemaniiniif suturaa godhatuuf. ويستتر بها بأن يضع عليها ثوبا، huccuu irra أو لغير ذلك من قضاء الحاجة. Takkaa yeruma haajaa geeffatu sanuu misraata san dhaabeet huccuu irra kaayyate, akka namarraa gaarratuuf jecha. Gaafa san shintibeetii isaan lafuma dhooqaa dhaquu beekani. Takkaa salaataafi jennaan. ولأن خدمته في البيوت تختص بأهله، والغلام الآخر اختلف فيه. Mucaan kun eenyullee jaame. فقيل ابن مسعود، ابن مسعود illee jaame. وأطلق عليه ذلك مجازا ويبعده قول نحوي، فإن ابن مسعود كان كبيرا. أي ابن مسعود gaafas guddallee ta'u likkiiti jechuun kakka kiyyaa jechuun nama tokko keessatti jechuun malee majaazumaan jaameenii jan. Ayyee, وعن المغيرة بن شعبة، مغيرة بن شعبة الرا قال نجي قال للنبي صلى الله عليه وسلم، نبي نانجي: خذ الإداوة، أبو إداوة ويلكا فود وسا فود نانجي جيبا. فانطلق فانطلق حتى عني hangana irraa dhugatutti deemee isaa حتى توارى عني, hangana irraa dhugatutti deemee. فقضى حاجته, haajaa isaa fixate. Muslimtuutu adeeyse, Bukaarii Muslimtu adeeyse. Hayyee, ijoollee karaasitu jechuudha ni dandama jechuudha. Kan inni Bukaarii Muslim dubbiin qabu dhagamaan jiru. Hadiisa kanarraa yoo deebi'u ustaazota tokko sagalee keessan isin jijjite. Amma ni dhagamaame, networkiidhaa xiqqoo laafa osuma nu bira taa'u. Ayyee, amma ni dhagamaa. Hadiisa ammaa kanarra deebi'a. Hayyee. عن المغيرة بن شعبة، مغيرة ilma Shu'baatirraa، قال لي النبي صلى الله عليه وسلم، مغيرة النبي نانجيجا: خذ الإداوة، أبو وسا فودي نانجيجي. وسا تكاو خدا بشاني خطي ودا تنغا فودي نانجيجي. فانطلق، نديم نبين، حتى توارى عني. Hangana irraa dhugatutti deemeeti. فقد الصلاة والسلام hangana irraa dhugatutti deemeeti haajaa isatuma haajaa geeffatanii jechuun nama bira ta'a. متفق عليه. Irra walii galaadha. Hadiisni darasoota ergatu isaa fuudhina jala deem jechuun ragaadhaa jenna. Ayyee. عن أبي هريرة رضي الله عنه أبا هريرة قال نبي نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عينين اتقوا صداد eeggadha waan sababa abaarsa isinitti tahu eeggadhaadha sodaadhaadha waan sababa abaarsa isinitti tahu amreen iljaanibeen lillacni jeniin amrii lamata abaarsa isinit fidu eeggadhaa sodaadhaadha. Hayyee, allazii yatakhallaa takhalli allazii yatakhallaa jeniin jedhe tiqaddaranga sagaraa bahuu nama sagaraa bahuuti takkaan isiidha sagaraa bahuu nama sagaraa bahuuti fi xariiqi nnaas karaa namaa keeysatti karuma guddaa keessa taa'ee nama sagaraa bahu waan abaarsa nama fidurraahi jechuu oo fi dhillihim takkaa'uu gaaddisa namaa keessatti nama sagaraa bahuu jen. Rawaahu Muslim. Hadiisa Imaamu Muslimiitu odeesse. Imaamu Muslimiitu odeesse. Hadiisni bareedaadha. Wanni kun waan abaarsa nama fidurraa tahaadha jechuu. Kanaafuu karaa namaa keessatti sagaraa bahuun haraam hin danda'amu jennaan. Rawaa Abu Daawud. Abbaa Daawidii odeesse an Mu'aazin Mu'aazirraa wal mawaarida jeetti fide ammallee. Zaada Abu Daawud jechuudha. Abbaan Daawud ni ide an Mu'aazi wal mawaarida. Mawaarida jeet ide. Boota karaa lagaa keessatti karaa namni lagaan dhaqatu keessatti sagaraa bahuu jeeti inni itti fide. Karaa lagaa keessa jechuun dhufe kun daciifallee yoo tahe lafziin mawaaridaan dhufte tun daciifalleedha. Garuu ragaanuma qabaa jen. Ragaanuma qabaa karaa namni lagaan deemu keessattis sagaraa bahuun adabaa miti hin danda'amu jen. Kunis hin danda'amu jen. Hayyee daciifun bilafzi wal mawaarid. Mawaarid lafzii jettu tanaan daciif. وباقي صحيح رواه أحمد ولفظ اتقوا الملعين الثلاثة البراز في الموارد وقراءة الطريق والظل. Kan joo lafzii tanaan illee yoo daciifa tahe inninis bareedaa miti. Wali Ahmad ibn Abbaasin Ahmad irraa Ibn Abbaas irraa odeeffamee aw naqi maa'in kuurii bishaanii keessatti naqi maa'in jechuun kuurii bishaanii bakka bishaan walitti qabame achittis jechuu achi birattis sagaraa bahuudharraa dhoowwe. Wafiihimaa dacfun kana lameen keessaa hoo garuu laafinaatu jira isuma lameen keessa laafus daciif. Rawaahu Ahmad. Hadiisni daciifa laafullee waan nama dararu waan ta'eef ittiin fayyadaman jechuudha. Ragaa ulamaa irraa ni qaba waan ta'eef. أخرجه الطبراني طبراني odeesse. النهي dhoowwa عن تحت الأشجار المثمرة muka firii qabdu jalatti illee sagaraa akkam baane jechuudha odeesse. Muka firii qabdu jalatti akka sagaraan baane odeesse. Hayyee, وصفة النهر karaa lagaan deeman keessatti illee akka sagaraan baane odeesse jechuu. Hayya, xarafa lagaa صفة النهر jechuun xarafa lagaa صفة النهر xarafa lagarrattis akkan udaanne laga madditti akka sagaraan baane jechuudha odeesse. Hayyee, الجاري kayaa'u leeni sanuu kayyaa'u laga yaa'u san maddittillee akka sagaraan baane kaanis akkasuma. من حديث ابن عمر hadiisa ibn Umar irraa بإسناد ضعيف sanada laafaa taheen jechuu ibn Umar irraa hadiisa sanada laafaa taheen odeeffame. منكر رواه الطبراني xabraanii odeessee hadiisni munkara بتمامه guutuu isaatiin في الأوسط كما في مجمع البحرين keessa akkuma jirutti وفي الكبير الشطر الأخير منه كما في مجمع الزوائد. Hayyee, kanaafuu hadiisni da'iifa garuu hukmiin isaa kanuma. Hadiisni kun da'iifa ta'us hukmiin isaa kanuma jennaan. Hayyee. عن جابر رضي الله عنه. وضفت النار جاهما سن ردي إن شاء الله. آيه عن جابر قال قال النبي اللهم صل عليه وسلم نبي ربي نجي إذا تغوت الرجلان نمني لما جزي سكرا ولين به فليتوارى هاروخة كل منهما شفتي سالمينيتو عن صاحبه شريك إسات هاروخته نبي عليه الصلاة والسلام. أيه ولا يتحدث ولت اللين هاسين فإن الله رب يمقت على ذلك سنرت ندلنا ربي إني أرى ولت اللين هاسويني يروس قرابا سن ولت اللين هاسويني ربي سنرت دلنا سنرت دلنا ولت اللين هاسويني يروسا أووادا جيتشو. هايه على ذلك سنر رواه أحمد يوديس وصححه ابن السكن اللين حديث خنا صحيح جئنيتي خاي وابن القطان اللين وهو معلول حديث نكون إلا فما دا إلا لكبا تقادا كبا. أخرجه أحمد وأبو داود والنسائي اللين وديسي تديسني وابن خزيمة وابن حبان والحاكم وقال سي وأخرجه أيضا البيهقي. ومن حديث أبي هريرة أخرجه في الكبرى والطبراني في الأوسط. أي ديزني صدركا وياو ترني جاجا ويجما جنكون. أي خنافو ديزني صدركا حسن نجاها سجرر تاني ولتنا سوان. أي خنما ولينو ماس ولتها سو بيشادامتي ولتلين دلاوني والبرلين تتانجتشو. غافة درانو تأكار كي ولين دكام نجنت. Harka laatan jechuudha. Harka laatanii ijoolleen akka harki wal hin dhaqqabne jedhanii akkasitti intibeetii yeroo baanis bahanii jechuudha. Kun sirriidhaa miti walirraa fagaatanii walirraa dhokatuudha janga amma. Hayyee عن أبي هريرة عن أبي قتادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله نجي لا يمسكن أحدكم ذكره tokkoon keessan qaama saala isaa kan qabanne je biyamiinihi mirga isaatiin wahuwa yabuulu haala fincaanutti jiruun walaa yatamassax min alkhalaa akka sagararraa illee hin haqanne je biyamiinihi mirga isaatiin mirgi kun kabaja qaba walaa yatanaffas fil inaa weelkaa keessattillee akka hafuuran baafanne osoo dhugu jiru dhugdee afaanirraa fuuta malee osuma dhugu jiru weelkaa keessatti illee hafuura baafatuun hin ta'u jechuudha. Ifirraa fuutee hafuura labbaafattee itti deebita malee. Muttafaqun alayhi. Hadiisa Bukaarii Muslimii odeesse wallafzu limuslimiin lafziin asiitun tani muslimii dubbii tana Bukaarillee numa qabaa lafziin isaanii adda maanaan tokko ta'uusi lafziin asitti oofamte tun ta muslimii jechuudha ta'e. وعن سليمان رضي الله عنه سليمان ربي سر رجالة قال نجي لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجمان الله ندوج أن نستقبل قبلة قبلة غرغرو ندوج بغاية سغرادا أو بول فنشاني في اللي أو نستنجي باليمين مرغان اللي استنيا قدو ندوج أو أن نستنجي تكاو استجمار جنسم قدران روي بأقل من ثلاثة أحجار وأن دقا سديتي قديتي دقا سدي قدين قدن جتشو سديت الليون مران قورين غرا شني شنت الليون قورين غرا تربا تربت الليون قورين غرا سغلي جتشو وأن نستنجي تكاو نتي استنيا قدو برجع لا دي خيران أو عزم تكاهو لا خيراني. رواه مسلم حديث مسلم توديس لا خيرانيس استنيا قدون هندن جتشو دي خيرانيس استنيا قدون هندن دامو ولي السبعة جرى تربان ابن جرى من حديث أيوب حديث أيوب الراربة فقط فنجا توكيتشاني سنوات تنجا لا تستقبلوا القبلة قبلة. Bahaatti garagala aw gharribuu takkaa'u dhihatti gala. Hadiisa tokkotu jira. Fincaan yeroo hin jiru hadiisni shaazziidha jedhan sun. Gamanaas garan galinaa jennaan gabareen bira teessu firraa gaa akka taanu dhabne jee namni ittiin gara samii kana garaan ciisee ol deebi'ee jan fedha. Kanaafuu hin barbaachisuu jechuudha. Bahaa fi dhiha garagaluun ni jira. Bahaa fi dhiha garagalanii sagaraa ba'uun ni jira. Yoo sagaraan ammoo gara dhiyaatitti gara qiblaatitti deebimtee kan ijaaramte taate illee sagaraan akkasi ijaaramtee yoo ijaarme inni jidduu jiraate humaan qabullee warri jeeni jira. Nabiin gaaf tokko itti garagalee waan ta'eef. Hadiisa walitti qaba yoo kana sagaleen keessan guutuu haffachiisee deebisee ammaan ta'a. Ayyee irraan deebi'e. Walis sab'aati jara torbaniif ni jira min hadiisi Ayyuuba. Hadiisa Ayyuubirraa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam laa tastaqbilu alqiblata qibla garan galinaa bighaa'itin sagaraadhaan yeroo sagaraa baatan. Walaa bowlin fincaaniinillee walaakin akkana haa jennu sharriquu bahatti garagalaa wawarribuu ow warribuu takkaa'uu dhihatti garagalaadha. Hadiisni tokko bahaa fi dhiha garan galinaa kan jedhu shaazziidha. Bahaa fi dhiha garan galinaa jedhanii qibla gara galinaa jedhanii eessa gara galla jee garaan ciisee samitti ol fincaane jenna namtichi akka akkas hin taane jechuudha. Bahaa fi dhiha gara galaa ka jedhu kanaatu sirriidha. Itti garan galinaa ka jedhu sun yoo gartanillee shaazziidha inni waan sirriidhaatii miti jechuudha. Ayyee insha Allah. Networkillee narraa akkuma ciccitaa jira nuuf gaa insha Allah asumarra dhaabna. Rabbi nurraa haa qeebalu. Hayyee jazaakumullahu khairan ustaadana rabbi isinirraa jaalatu. Hayyee ustaad sagaleen jiraame?